Hello everyone, welcome back to my channel. Today we are going to learn a very useful English phrase, each other. Kutaa irraa kana keessatti wanti ilaaluuf deemnu waa'ee jecha akkaan barbaachisaa yookiin phrase akkaan barbaachisaa ta'e gaalee jechuudha. Phrase jechuun isa each other jedhamu ilaaluu deemna jechuudha. Okay? We use each other when two or more people do the same thing together. Kana jechuun amma jecha yookiin phrase each other jettu tana yeroo kam fayyadamna yoo jenne yeroo namni lama jechuudha. When they do the same thing together. Waan wal fakkaataa tokko yeroo wal fakkaataa keessatti walitti yeroo godhan, okay, fayyadamna jechuudha. Akka fakkeenyaaf Ali and Sarah help each other. Ali fi Saraan wal gargaaru. So wantoota kana Ingiliffaan akkamii jenna ka jedhu ilaallaa jechuudha. Okay? Akka fakkeenyaaf ka fudhannu ta'e the children are playing with each other. Ijoolleen waliin taphatu jiran jechuu barbaadde akkana jettaa jechuudha. So waan baay'ee dhagaa wantoota akkanaa kanaan kan haasawamu waan ta'eef itti seennee haa ilaallu. Kottaa nu faana tura hanga xumura viidiyoo kanaatti. Akkana jechuu barbaadde guyyaa guyyaan walitti haasa'u jarri kun yoo jechuu barbaadde akkamii jetta? Nama guyyaa guyyaan walitti haasa'u laalte isaan bar guyyaa guyyaa walitti haasa'u ja'a nam tokko tokko akkamii jenna akkasuma. They talk to each other every day. Okay? Tokko tokko ni kalaaluuf they jechuun isaanii talking haasa'uudha. To each other jechuun walitti jechuudha jenne. Every day jechuun immoo maali? Guyyaa guyyaadhaan jechuudha. So they talk to each other every day. They talk to each other every day. They talk to each other every day. Akkasii jenne jechuudha. Okay? Akkana jechuu barbaanne wal ilaallee jedha nam tokko tokko. Wal ilaallee. Haasawaa dheeraa tokko keessaa jechi kun fuudhame nuti bar wal ilaallee jedha nam tokko. Asirratti wal ilaalleen kuni nuti jechuudhaaf nuti jechuudhaaf keessaa qaba miti. Nutiin immoo Ingiliffaan maal akka ta'e yoo beektan. Okay? Ilaalleen maal akka ta'e ni beektu. So waliif fidame. Akkas ta'a. We looked at each other. We looked at each other. We looked. We looked hin jennu maaliif jenne jechi look jettu tuni fuuldura waa'ee sagaleelee ni qaraana waan ta'eef xumurri isaa okay voiceless dha jechuun k jedhuma. So yeroo pastitti jijjiirru osoo pastitti hin jijjiirre jechuu k jee waan dhumeef voiceless waan ta'eef okay ed yeroo itti dabalamu voicelessummaadhaan itti fufa jechuudha. We looked yoo jenne sagalee itti goone so we looked akkasuma ta'a jechuudha. So maal jenna? We looked at each other. We looked at each other. We looked at each other jenna jechuudha fina yeroo jennu. Nuti wal ilaallee jechuudha. Okay? Akkana jechuu barbaadda ta'a. Hiriyoonni wal hammatan jechuu barbaadda. Hammachuun maali Ingiliffaan amma asirra kan qabu? Namni tokko nama tokko hammata. Okay? Hammatuun sun maal jechuudha Ingiliffaan? Sayyoo beene jechi biraan hin jiru. Akkasimi? Jechi hammatu jedhu hagiidha Ingiliffaan. Hug. So mee akkam gootan? Gootanii? Akkana gootan bareeda. Hiriyoonni ka jedhu the friends. Okay? Hammatanii darban jechuu jarri kun waan darbe waan ta'eef jecha hug jettutti ed dabaluu qofa jechuudha. The friends hugged each other. The friends hugged each other. Okay? Akkas jenna. Inni itti aanu eda waliif bilbilanii jedha. Isaan jechuudhaami. Isaan eda waliif bilbilan jechuu barbaadde kam jette? Jechuma each other jettutti fayyadamte. They called each other last night. Last night jechuun eda halkan edaa jechuudha. Okay? Halkan darbe. They called jechi call jettu dawwaluudha yookiin bilbiluus ni ta'a yaamus ni ta'a nam tokko akkasii miti. So they isaan called bilbilanii turan jechuu darbe jechuu kun. Each other waliif. Last night. Last night hin jettu, last night. Dafnee yeroo jennu jechuudha. Last night. Tiita namarraa godhan ni darban jechuudha. So maal jenna? They called each other last night. They called each other last night. Okay? Akkanas jechuu barbaadda. Wal amannaa jedhamu tokko tokko. Wal amannaa tana Ingiliffaan akkami jechuu dandeenya mee? Okay? Akkami wal amanna jenna? Jecha amanuu jedhu maali Ingiliffaan? Trust, right? Trust. So, we jetteetuma maal godhuu qabda? Akkana goota jechuudha. We trust jette each other ka jedhu qofa itti fiduu qofa jechuudha. Nuti wal amannaa. Okay? Walitti seeqan jedha kun. Walitti seeqan jechuun maal jechuudha? Seequun Ingiliffaan smile yoo ta'e, ka walitti seeqe eenyu? Isaanii mire? Isaan jechuun maal Ingiliffaan? Ni beektaami? Yaa. Akkana jedha. They smiled at each other. Akkamitti dafneen? They smiled at each other. They smiled at each other. They smiled at each other. Okay? Jechi smile jettu seequu yoo ta'e, idiin tun itti dabalamnaan waan darbe goote jechuudha. Idiin yeroo hundaa'u regular verbitti yoo dabalamte, kun amma regular verbii keessa tokkodha. Warra idii fudhatu jechuudha. Yeroo waan darbe haasofnu. So, akkas goona. Smiled ta'e, so they smiled at each other. Isaan walitti seeqanii jechuudha. Asirratti obboloonni wal lolan jedha. Obboloota jechuun maal akka ta'e ni beektan. Jechi lola jedhu maal akka ta'e yoo beektan, each otheriin maal akka ta'e ni beektanii. So, do it. Gootanii akkana gootan argattan. The brothers asirratti jechi as jettu obboloota ta'uu agarsiisti, heddumina isaanii agarsiisti. Jechi fight jettu lola jechuudha. So, the brothers fight, obboleeyyan ni lolan. Maal? With each other. Wal lolanii jechuudha. The brothers fight with each other. Okay? Asirratti isaan waliif yaadanii jechuu barbaadde. Akkana jetta. They care about each other. Okay? They care about each other. Isaan waliif yaadan jechuu sanii jechuu kun. Okay? Akkana goone nuti wal kabajnaa jechuu feete akkam jetta? Akkana jetta. We respect each other. Okay? We respect each other. Wal barsiifnaa jechuu barbaadde. We teach each other. Akkasii mire? We teach each other jenna jechuudha. Wal hubatan eenyu? Isaan. Wal hubatan jechuu barbaadde kam goota? Hubachuu jechuun understand yoo ta'e kam goona? They understand each other. Isaan wal hubatan jechuudha. Waliif kennaa kenninee jedha asirratti. Waliif kennaa kennine. Akkamiin jenna? Kennaan maali Ingiliffaan? Okay, akkana haa ta'u. We gave a gifts to each other. Nuti kennaa waliif kenninee jechuudha asirratti. Gave jechuun jechi jalqabaa giveidha. Givein beezii yoo taatu, gavein simple pastidha, waan darbe agarsiisti. Giving gave'itti jijjiiramti. Okay? Past participle irratti maali jijjiiramti? Sadaffaan isaa jechuudha. Given taami. So, waan darbe nu agarsiistee jirti. So, simple pastidha. So, we gave a gifts to each other jenna jechuudha. We gave a gifts to each other. Akkasitti dafneen kennaa waliif kennine. Inni kun immoo wal ilaalaa jiru jedha nam tokko. Amma itti jiraniimi wal ilaalaa jiru. Eenyu isaan? Akkam jennare? They jennee eegallaami? Isin booda they are looking at each other. They're looking at each other. Akkasitti dafnee jennaa jechuudha. Okay? So barumsa irraa kana irraaf asumarratti haa dhaabnu. Kutaa itti aanuun kan itti fufnu ta'a. Channel kanaaf haaraa yoo taatan subscribe godhaadha. Akkasuma viidiyoon tun yoo isinitti tolte bootaa like jettu tana tuqurraa if hin qusatinaadha. Sanirraa kan hafe viidiyoo kana share godhaadha. Hiriyoota keessaniif gara WhatsAppiitiin, Facebookaan, whatever it be, waanuma share gootanii share waliif godhaadha. Hiriyoota keessaniin gahaadha. Kutaa itti aanuun hamma walitti deebinutti yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Have a great time. Bye bye for now.